بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya barattoota, daawwattoota, barattoota hiikaa Qur'aanaa, barnoonni keenya ka hiikaa Qur'aanaa ka gama dhumaatii eegalle har'a kunoo suuraa 95 irra jirra, insha Allahu ta'ala. Suuraa nuti irra jirru illeen irraa suuraa 95, suuratu tiin irra jirra. Suuraan har'aan tanarra jirru suuratu tiin jedhamti. Suuraa makkiyyaadha. Suuraa makkatti buute. Aayanni isiidhaatis yookiin birkiileen isiidhaa saddeeti. Suuraan irra jirru suuratu tiini, suuraa makkiyyaadha, ta makkatti buute. Insha Allahu ta'ala akka gaaritti jala hordofaadha, akka gaarii baradhaan isinin ja'a. Kitaaba tokko qabaadhaadha, irra barreeffadhaa. Akkaan jabaadha. Keessumaamuu hiikkaalee suuraa xixiqqaa gara dhumaa kana beekuun waan akkaan jabaati jechuu gaarii. Insha Allahu ta'ala nu qara'e Ramadaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم، ثم رددناه أسفل سافلين، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين؟ أليس الله بأحكم الحاكمين؟ Gaariidha. Akkana jaa Rabbiin duuba: بسم الله الرحمن الرحيم. والتين, tiiniin kakadhee ja Rabbiin. Tiiniidhaan kakadhee. Tiiniin tiinuma afaan Oromottis. والتين jechaani tiiniin kakadhee, والزيتون jechaani zaytuunan kakadhee ja Rabbiin. Waan fedheen kakataa, uumaa isaarraa ismaan fedheen kakataa. والتين jechaani tiiniin kakadhee, والزيتون zaytuunaanis kakadhee. Wanni lamaan kun biyya Filistiin tana guutuudha jechuudha. Tiinii fi zaytuun hogguu jedhanis tiiniin itti koree qabdu sanii miti. Tiinii taane jechuu ta gartee odaa fakkaattu sanii yookiin habruu nama beeku fakkaattu sanii. والتين jechaani tiiniin kakadhee, والزيتون jechaani zaytuunaanii kakadhee jee, وطور سينين gaara bareedaa ta'eenis kakadhee ja Rabbiin. Gaara bareedaa ta'een kakadhee. طور jechuun gaara, سينين jechuun bareedaa yookiin yoo ifa jechuudha. وطور سينين jechaani gaara bareedaa ta'een kakadhee ja Rabbiin. Takkaa gaara illiggaatiin kakadhee. Gaara illiggaa guujan gaara hurruma qabu bareedaa gaaraati. Akkana gaara saniin kakadhee, gaara barakaa qabu jecha kakate jechuu. Duuba Rabbiin tiiniinis kakatee, zaytuunaanis akkasuma kakate, gaara bareedaa ta'e saniinis. Wanni lamaan dura Filistiin keessa hedduudha jenne. طور سينين hogguu jenne hoo gaarri bareedaa yookiin gaarri illiggaadha, gaara kami yookiin gaarri ifaan jenne? Kuni kunis Falastiinuma jiraa miti ja. Kuni Falastiin keessa jira moo biyya Misraa keessa jira hogguu jenne, kuni biyya Misraa keessa jira ammaaf. Akka kana jechuun طور سينين jechuu fi طور Seenaa jechuun wama tokko. Akka kana jechuun isaan lamaanuu tokko jechuma. Eessa jira yoo jedhan, deebiin kanaa biyya Misraa keessa jira inni. Nuti imma biyya jirru tana gartee gaa gama gartee gaa Falastiin kanatti caanurraa achi jira jechuu. Biyya Misraa tana keessa januuba si yookiin ijaa mirga siidhaa jedhanii. Seenaa jechuun beekamtuudha isaan biratti. Dachiirraa gaarri kun kiiloomeetira 2290 ol jira jedhani. Gaara gartee bareedaa akka kana. Ammoo gaarri Filistiin keessa jiru sani yoo jenne, gaara Filistiin keessa jiru sanii miti. Gaarri Filistiin keessa jiru akka kana gaara bakka gartee Jaliil jedhamtu jiru suni kanaa miti jechuudha bara. Filistiin keessaa kajan suni Filistiin irraa ji'a bitaasiidha, bakka Marji ibn Aamir jedhan achi jira gaara sani. Kanaafuu gaabiitti biyyuma wal biraati, biyya wali dhiyoodhaati akka kana. Duuba akkana jeeni Rabbiin: وطور سينين, gaara bareedaa ta'een kakadhee, gaara bareedaa ta'e yookiin gaara ifaa ta'een kakadhee. Gaarri gaara sani jechuudha bara. وهذا البلد الأمين, biyya amanamaa ta'e kanaanis kakadhee ja Rabbiin. Eenyu yoo jan, walii gala ulamaa'itiin biyya Makkaati. Makkaa tanaanis kakadhee ja Rabbiin. Akkana gaarri gartee gaa Toorisiiniina jedhaniis kan Misra kanatti hasaanu, kan Rabbii Muusaa irratti irra dubbise sani jechuu sani. Akka kana biyya gartee وهذا البلد الأمين jechaan biyya amanamaa ta'e kanaan kakadhee yookiin biyya nagayaa kanaan kakadhee ja Rabbiin. Biyya nagayaa tanaan kakadhee ija, biitti nagayaa biyya Makkaati. Biitti cufti tunis gartee gaata ambiyootaati sunis akkasuma gartee gaata Rabbii Nabi Muhammad irraa erge sanii saniin kakadhee ja Rabbiin. Wanni Rabbiin irra kakate dhufaaf jirti. Kakuun Rabbii waan jabaadha. Gaari, duuba asitti Rabbiin hoggaadha وهذا البلد الأمين, biyya amanamaa ta'e kanaan kakadhee ji'u, Rabbiin asitti Makkaa ni kakate. Suuraa biraa keeysatti, Suuratul Balad keeysatti, Rabbiin hin kakadhuu ni akkam yoo je tokko si gaafate hoo, لا أقسم بهذا البلد hin ji'u, hin kakadhuuni biyya tanaan. Lakkii, kaan akkanaa miti, duruu gariin jeen siyaa bara daliilumaan dubbadhu gaaboo. Ati dirree tafsiiraa jirtaa beeki. Akkana kunoo Rabbiin bakka biraatti لا أقسم بهذا البلد, hin kakadhu an biyya kanaan, biyya Makkaa tanaan hin kakadhu hin ji'u. Har'a dubbii biraa fiddee huuyaa, asitti immoo kunoo ni kakateeni. Duuba wanni ati yaaddu Quraana Rabbii wal dhabaa jechuudha. As qabnee achi qabneeti yaanaa nu gaafadhaa homaa jammee Quraanaa. Oromiyaa keessatti kana jechaa turre bara. Laffaatii guddoodha. Akka kana jechuu, Quraana Rabbii waliin tuqu teetuma qaqqabdee yoon barattin malee. Akkana hadiisaa fi Quraaninis wal ibsaa'u malee waliis hin dhabu. Akka kana akkamitti irraa dubbatta? Kunoo zaahirri Quraanaa Suuratul Balad keessatti hogguu Rabbiin لا أقسم, an hin kakadhu, بهذا البلد, biyya Makkaa kanaan hin kakadhu hogguu jiru sun, achitti hin kakadhu jiru. Asitti immoo kunoo Rabbiin ni kakate: وهذا البلد الأمين, biyya nagayaa kanaan takkaa biyya amanamaa kanaan kakadhee ja Rabbiini. Duuba wanni kun walin tuquu yoo siin jedhan, mee deebiin kee maali? فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون ja Rabbiin. Dhageeyse laali yookiin kitaabban gartee ulamaa Islaamaa duniyaa qofan hordofiniiti. Ati faan kitaaba Rabbiitiin qaraasisa jiru ehee, akkanumatti ka Sheekh Bushraan Baanoo حفظه الله تعالى, namni kanumatti biyyee harkarraa dhadhawateetuma dhufee kanuma je'ee اتقوا الله اتقوا الله waan taatu jeba. Kitaaba Rabbii namni gallaalutti hajama inni beeke gaafa san kabiira tokko dha'u jira. Duuba ee jechuun maali? Ilmi namaa gartee egaa kitaaba Rabbii qaceellotti qaqqabee barachuudha qaba jechu. Akkana maali yogguu jenne, achitti hin kakadhu jeeni, asin nin kakadhee jee, nin kakadhe, kunu kakadhee jaa. Akkamitti waan kana walitti araarsinaa yoo jan, duraanillee waa wal lolle akka namaa fakkaatutti jechuu dandeenya. Ulamaa'in Islaamaa akkana jetti. كيف نجمع بينهما yoo siin janu, waan kana akkamitti gartee gaa akkami walitti araarsina? Quraanni kun lamaan gaa ogguu nu mul'atu gartee gaa wal dhabee fakkaataa, bakka taan inni hin kakadha, bakka taan itti hin kakadhu jee gojaan. Akka kana asitti ulamaa'in Islaamaa waa afuriin irraa dubbatti, lamumaatu namaa gayaadha jechuudha. Kunoo deebii waan kanaa akka kana asitti baradhu irraan tanarraa akkana. Waama lama qofaan irraa dubbanna. Lamaan tokkoffaa duraati, لا أقسم jechuun Suuratul Balad sun laan achi silaa jedhanii. Silaa jechuun maali? Waan jabeessuu dhufaniin takka zaa'idaa jechuu irraa tiifamuudhaaf ulamaan Islaamaa. Kitaaba Rabbii tiisuudhaaf jecha si laacanii. Harfii wahin jabeeysan takka malee ta gartee dhoorkaadhaatii miti. Hin kakadhu jechuun kennitu. Maali jechu? Zaa'idaadhaa gama gartee gaa iraabaa keessaa jedhani. Maaliif? Hikkaan isiidha jaba jaba wilii haa sii galu. Laasanii tuchitti dhoorkaadhaa miti. Deebiin tokko ka duraa kana. Kana ulamaa'iin Islaamaa wa alayhi al-jumhuuru jedhan akkasitti hedduun ulamaa'iin Islaamaa akkas irra jiran. Laa uqsimu jechuun achitti nin kakadha bihaadha al-baladi biyya kanaa nin kakadha jechuchumattuuhu. Tokko kana laan tun asitti zaa'ida ugguu jette akkana haasawaa jabeessuudhaaf Rabbiin fideen kakuun duratti ogguu dhufte laan ni ida'amti. Maali daliilli isiin tun amma achitti zaa'ida jechuudha wanni kanaa dhuftee ni jirti yoo jedhan ee ni jirti laan bakka itti ida'amtu qabdi. Akkana ni jirti. Maa mana'aka allaa tasjudan jiru Rabbiin suuratul Aaraaf keessatti. Maa mana'aka maaltu si dhoorke allaa tasjuda jechuun maal hiikkansa an tasjuda jechuun sujuuduu maaltu si dhoorke allaa tasjuda jee laan achii sun amma zaa'ida jechuu jea gartee gaa iraabaati maanaan isaa jabeessuudha. Maaliif kun asitti laan tun wanni gartee gaa isiin tuni dhoorkaan kennitu jennuuf Rabbiin suuraa Saad keessatti maa mana'aka an tasjuda limaa khalaqtu je la maa mana'aka an tasjuda jee michitti laan hin jirtu kaa. Tanaafuu deebiin duraa durumaanuu laa uqsimuun achiitii fi ka kanaatiin tokkuma kakuudha. Laan achii dhorkaadhaa miti jechu akka kana. Ka lamada ammoo achitti laa uqsimu jechuun achii dhugaadha tanuma dhorkaadhaati. Haasawa mushriktootaa laa jechuun akka mushriktoonni juu kanaa miti. Uqsimu jechaan inin kakadhaa laan achi dhorkaa taateetuma uqsimuun asii lafaa ka'e jechu. Kakuun kakuma dhorkaan dura hin kunne jennaan walitti hin yaa'u jechuu haasoyni. Asumaayi lafaa ka'e. Tanaafuu gartee gaa aayanni Quraanaa tokkollee wal hin dhabu deebii lamaan kanaan namaa gaya jechuu. Tokko ka duraa maal jenneeni laa uqsimu je laa ummaan achii sunuu ta dhorkaatii miti jechu. Zaayidaa jettu irra sii galteen se'aa jabeessuudhaaf jecha Rabbiin gartee gaa haasawa kana jabeessuuf jecha dhufeeni akkana jechuu. Ta lamada laan dhorkaan si laa dubbii waa akkasii miti. Akka ormi gartee Nabi Muhammad kijibsiise juusanii miti. Uqsimu nin kakadhaa bihadal baladi biyya kanaa nin kakadhaa jechuu kun asiif lafaa ka'a. Siif gaya jechuu. Akkana jee duuba jee aayanni lamaan walin tuquu kana jee Rabbiin kakadhee jaa itti sii deebi'ee wattiini jechaan tiiniin kakadhee jee wazaytuun zaytuunaan kakadhee waxuuri siiniina jechaani gaara bareedaa ta'een kakadhee jee takkaa gaara illiggaatiin kakadhee gaara barakaa qabu sanii gaara hurrumaatii waa hadal baladi lamiini biyya amanamaa ta'e Makkaa kanaan kakadhee jaa maalirra kakatee laqad khalaqna al-insaana dhugaa ilma namaa ni uumne fi ahsani taqwiim jechaan irra bareedaa karooraa keessatti uumne jim irra bareedaa karooraa keessatti akka tuulaan keenya jiru sana hafizallahu ta'ala fi ahsani jechaan irra bareedaa taqwiimin jechaan karooraa keessatti uumne akkana takka ammoo irra bareedaa uumaa keessatti akka kana karoora gujan akkatti Rabbiin nama kana tolchee gartee zeemaa isaa tan hunda gartee tolchee kana akkana jeeni duuba laqad khalaqna al-insaana dhugaa nuti ni uumne ilma namaa ni uumne fi ahsani taqwiimin jechaan irra bareedaa uumaa keessatti uumne jewaa takka illee irraa nan bifne irra bareedaa uumaa keessatti uumne ja Rabbiin akka kana jechuudha waa takka Rabbiin irraa nan bifne irra bareedaa uumaa keessatti ilma namaa uume jechuudha. Taqwiim jechuun akka Sheekh Ibn Uthaymiin baanu fi ahsani hay'atin aw khilqatin jechuudha. Takkaahuu bifa gartee akkaataa bareedaa tokko keessatti takkaahuu uumaa bareedduu takka keessatti uumne jechuudha. Uumaa Rabbii irraa waan dachii tana jirurraa wanni takkalleen ta namarra bareeddu numan jirtu. Eenuman jirtu jechuun wanni namarra bareedu. Akkana wanni namarra bareedu numan jiru je uumaan Rabbii takkalleen ta kanarra bareeddu. Kuni numaa'uu gartee gaa waa namaa miti malaayika kuni jinni fakkaata jedhan waan feetee huji wanni ka gartee namatti bareedu numan jirtu. Namni tokko jedhu ulamaa'iin Islaamaa yoo lafaa ka'ee jaartii isaatiin namni gariin jarjareeti jedhan Muusaa jedhanii biyya Shaam tana keessatti gaaf tokko. Jarjaree ka'ee jaartii isaatiin yoo ji'arra bareeduu baatte ati hiikkaadha jee tun gartee na hiika jettee darsa guurattee karaa ganda isaanii kuttee jaal. Qurxubii dubbataa. Si galee ani hiikamee dhalaan gaa nikaa maqaa dhooynaan kaatee kutti. Gadi namaarra hin kaanne yookaan namaa galgala siin hiika kajachaa ooluu jira gowwaani. Duuba kaateeti kutte jechuudha bar. Kun asii Muusaa janiini booyaa buleeti kaa jaartii dhabe je'ee fiifuu. Halkan booyaa bulee firraa gara mootiidhaatti ganamfatee akkasitti gaa kunoo jaartiin harkaa kutteeti harree sheekan waliin naa qabii je'eeni. Mee gaa homaan jee tana laallaayii jeeqa. Sheekan waliin naa qabii gaa mootichinis yaa magaara dubbii kanaa dhufe ji'arra yoo bareedduu baatte Muusaan kunoo jaartiidhaan ati hiikkaadha jee jaartiin tun hiikamte moo janiif. Naasigaa janii barbalaan gaaf garii ni buuti. Sheekan cufti dhufaniitu morma ta'an as guutanii. Xulliqatu ma jettee cufti sheekanii. Hiikamte namni cufti. Akkasitti hanga ji'aa ni bareeddi jaartiin isaa. Jiini kun akkana ibsa halkan kana ibsaa ni bareeddi. Adurraa odoo je'ee hoo dubbiin akkasuma ammas. Egalee gara boodaa akkasitti firraa gaa namni tokko ka warra gartee mazhabaa Hanafii jedhan kana hedduu fiqii beekanii yaa amiir almu'miniina jaartiin isaa tuni yaatti gaafatamaa mu'mintootaa hin hiikamnee jeeni jedhan. Maali akkamitti hin hiikamne nu cufti lallaalan hin hiikamne jaartiin isaa nagaa qabdi Muusaan haa galfatu. Gandatti qotteemi haa galtuufi maali Rabbiin kun akkana jenne laqad khalaqna al-insaana fi ahsani taqwiim jee ilma namaa nuti irraan hambifne irra bareeda uumaa keessatti uumne jee wani namarra bareedu hin jirtu kaa jeeni janjiine namarra hin bareedu. Aboo akkasitti namootu sadaqa janii aboo dhugaa dubbate dubbiin nu jala galteeti. Eega namni jirtu eega gaxxama haa. Duuba akkasitti Muusaan atis dubbii karaatti hin deebiini isiinis itti himanii gaa kunoo dhalaan gadi banii hiikamee hin galuu jetti dubbii dhageessisanii quraana irra qara'anii haa. Si jarra bareedaatii gali jedhaniin akkasitti jaartiin galtee fi takkanaa hoose dhufte ittiin laalaa oolan jini arrumarraa fudhadhu. Akkana jeeni duuba jee uumaan rabbii takkalleenu akkana irra ilma namaa kana ni uumne irra bareedaa karooraa keessatti yookiin irra bareedaa uumaa keessatti uumne wal qixxeessinee akka horiin goone diriiree deema. Uumaa isaa takkallee rabbiin gartee keessumaa waan dachii tana jiru akka Sheekh Ibnu Taymiin baanu kana cufarra isa caalchise jee. Wanni kun gara maali? Gara uumaatiin gara waa beekuutiin jedhan gara iyyutti isaatu caala. لأنه لا يوجد أحد من المخلوقات يا شيخ ابن تيمين هن أرقموا تكونوا ما لربي راته أحسن من بني آدم المنا مرة نمني بريد ونبريد من جرتو خلقة جاءوا ماراتي فالمخلوقات الأرضية كلها جاء وأن ربي عندك تنرتوا ومجوت سيراتو دون بني آدم في الخلقة وما غيزت نما قد جتشو لأن الله تعالى قال ربنا لا نكنجا لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ilma namaa kana nuti irraa nan bifne irra bareedaa gartee gaa uumaa keessatti uumne je'ee akka kana duuba rabbiin asitti gaani jabeeyse jechuu ilma namaa kana dhuguma sanii ni jabeeyse irraa nan bifne jechuu tana rabbiin hedduu jabeeysee dubbate maali jabeenya nuu kenne yoo can kakuuta akka laamii tana lama qadii tana sadi wanni kun cufti maal namaa kenna jedhan yochi ilaallee dheeresine jahaawuu ni taati duuba akkana jaha akkamitti taati ogguu jenne kakuun gaa kanuma duraati gaa shinqiixiin faana sitti jaha ja'anii akka kana wattiin ogguu jenne kanuma duraa sanii kakuudha ka boodaa kana yoo lakkooyne dhuga ni heddummaata tanaafuu maal jechuu duuba rabbiin hedduu jabeesse ilmi namaa kun gartee gaa waa cufarra caalaa waa cufarra bareedaa kana meeshaa waa hin jabeeysaniini jabeeyse kakateetiis laamiin tunis jabeeysiti qadiin tunis akkasuma jabeeysiti jechuu dhuga kenniti asii galu duuba akkana jee duuba rabbiin namuma akkanaa kana jee namuma gartee uumaa bareedduu keessatti rabbiin uume kana rabbiin akkana jee immoo summa eegana radadnaahu jechaan isa ni deebifnaa jilma namaa kana ni deebifnaa lakkuma guddatuun ni deebifnaa jee lakkuma achi deemuuni jee asfala saafiliina jala jaleetti deebifnaa jee radadnaahu jechaan isa ni deebifnaa asfala jechaani jala saafiliina jaleetti deebifnaa waan jala jedhamu ragadii wahitti deebifna jechuu uumaarra jala jaleetti deebifnaa. Gad deebifna. Asitti waa lama jira, haa nuu galtu jechu. Jala deebisuun Rabbii tun ta'a akkamii? Hiika lama qaba. Akkana. Tokko dulloomeeti totorro'ee gad deebi'a. Hedduun ulamaa kan hiikaniin kana jechu. ومنهم من يرد إلى أرذل العمر جي ربين. إذا ilma namaa kana odoo numa jiru Rabbiin gaggoolleessee dulloomsee kunoo gadi deebi'a jechu. Kanaafuu tokko kana isani deebifna, gadi isanitti achitti deebifna jechu, hanga gartee galaafaa namaa ta'ee nama dadhabaa sossoo'uu hin dandeenyu ta'u takkatti jechuudha. Yookiin dulloomee kaafa bishaan itti facaasanii galgala galchan ka jedhan san, gartee udaan guuru ka jedhan san, ilma namaa kana garii Rabbiin achitti deebisa. Achiin Rabbiin hin gahini. Duuba akka kana jechu tokko kana asfala saafiliina jala jaleetti deebifna jechuun dulloomee totorro'ee achi dhaqa akka kana. Duuba Rabbiin ammaasiis illa alladhiina aamanuu waan Rabbiin jeef ulamaan Islaamaa gariin akka jedhaniin ثم رددناه nuti isa ni deebifna, ilma namaa kana ni deebifna asfala saafiliina jala jaleetti deebifna yookiin gaditti deebifna, eessarra? Ibiddarraa jechuudha. Kakkabnu Katiir kun faan kana filate ni deebifna. Duuba asfala saafiliina jechaani jala jaleetti deebifna, warra gadi irraa jee irraa gaditti deebifna, jala namaatti goona, akkasitti goona, ibiddarraa dakatti goona jechuudha. Ibidda san seensifna, kanaatu irra jabaadha jechu. Maaliif jecha illa alladhiina aamanuu waan Rabbiin jechuu taa'uuf jecha gareen ulamaa akkuma jenne sani dulloomeetumachi dhaqaa jedhanii akkana sanis akki Quraanni qabu. Sheekh Ibn Uthaymiin faan kanuma faa dubbateetuma bira kutee waan biraan jenne yoo ammoo akkana je Rabbiin illa alladhiina aamanuu isaan nan goytaa dhugoomse malee وعملوا الصالحات jechaani gaariilee ka dalagan malee jee, gaariilee ka dalagan malee. Dalagaan namaa gaariin taatu waa lamaan maleedha. Wanni lamaan maali yoo jano, Rabbiif jecha dalagu, ikhlaasa waan jedhamu san, ammaas mutaabaa jedhan, akka gartee gaa Nabi Muhammad ittiin dhufeen san jala deemuu jecha. Akkana jee duuba illa alladhiina isaan nan aamanuu goytaa dhugoomse, waan Rabbiin dhugoomsaa jechuu faa ka dhugoomse وعملوا الصالحات gaariilee ka dalagan maleedha jee. ولهم jechaan orma saniif ni jira أجر ijaadhaatu isaaniif jedhe yookiin galanni غير ممنون citaa kan ta'ini, galanni hin cinneetu isaaniif jedhe yookiin ficaan cinneetu isaaniif jira je. Fijaa hin cinne yookiin galata hin cinne qabanii, Rabbiin galata isaanii galchuu jira jechu akkana. Duuba tanaafuu ormi kun dudulloomee bakka san hin dhaqu oguu jedhan, Sheekh Ibn Uthaymiin faan hin dhaqu, Rabbiitu irraa baase. Gaafa nama garii gartee dakatti deebisa jenne, warri amanee Rabbitti amanee jiru beekumsaa qabaachuu baatu, warra ilmiidhaa akkasuma jedhanii amantii qabaannaan amanee namoo gaarii dalagu Rabbiin bakka sanitti hin deebisu. Ifi wallaalu odoonuma beekan odoo ibaadaa godhu jiraniitu du'an jechu. Akka kana ogguu taan ammoo akkana illa alladhiina akkana jenneen ثم رددناه eeganaa isani deebifna ilma namaa kana أسفل سافلين jenne, jala jaleetti deebifna jenne, irraa gad warra ibiddaa irraa jala goonaa. Akka kana eenyu? Kaafirtoota daka sanitti gartee gaa isaan goonaa, warra kafre. إلا الذين آمنوا isaan goytaa dhugoomse وعملوا الصالحات gaariilee dalagan maleedha jee. Kana gartee fijaan cinneetu isaaniif jira yookiin galatan cinneetu isaaniif jira je Rabbiin. Akka kana kun keeysaa bahanii Ibnu Kathiir faan hedduu kana gartee gaa wanni jabeeyso kana irra jaalaadha jee, lachuutu ni taha jechuu. Akkana jee duuba Rabbiin فما يكذبك jechaani maaltu si kaase yaa ilma namaa, kijibsiisuu irratti maaltu si kaase? فما يكذبك jechuun kijibsiisuu irratti maaltu si kaase? Akeekkadhu hiikaa kana baadu jechaani eega waan dabreetii jeeni, eega waan dabreetii. Wanni dabre maali? Eega dubbiin akkatti iddaa galte, Rabbiin ilma namaa kana isa akkanatti uume, haala bareedaa kana, bifa bareedaa kana keessatti uume jechuun eega sii gale, maaltu si kaasee kijibsiisuu irratti? بالدين guyyaa galataa san kijibsiisuu irra maaltu si kaasee jee? Guyyaa galataa kijibsiisuu irratti maaltu si kaasee? Akkamitti kijibsiifta? Eega du'ee namni gartee hin ka'u. Rabbuma ka gartee gaa bifa bareedduu kanatti uumeetu namaa sajjeesee booda nama kaasee galata namaa galchaa jechuudha. Kunoo akka kana jechuudha. Maaltu gartee si kijibsiise jechuu, takkaa'uu kijibsiisuu irratti maaltu si kaase jedhaniin. Famaa yukadhibuka jechuun maaltu si kaase kijibsiisuu irratti jechu. Takkaa maaltu si kijibsiise baadu jechaani, eega dubbiin sii galee maaltu si kijibsiise biddiini, maaltu si kijibsiise, akkami kijibsiiftaa? Takkaa diinuma islaamaa kanaafuu jennu sani oguutaan guyyaa namni du'ee galata kaafamee galatan galfamu jechuu san maaltu kijibsiisuu irratti si kaase, akkana si kaase jechuu kanaatu jaba jechuu, akkami kijibsiiftaa akka kana jechuu, kijibsiisuu irratti maaltu si kaase, akka kana hiikan kanaatu jabaadha. Akkana jennee hiikuu kana akka sheeyni keenya Tuulaan faan hiikuu kana, akkasuma Sheekh Ibn Uthaymiin faan kana jechuu, maaltu si kaase jechuu kijibsiisuu irratti baatu jechaan eega dubbiin sii galte akkana jeeni. Duuba Rabbiin alaysa Allahu isa gooytaan hin taane jee, alaysa Allahu isa gooytaan hin taane yookiin waan hin taane bi'ahkamil haakimiina, irra murteessaa warra murteessuu hin taane. Gibaanyi beekaan siyaa bar karaa olii kana dhalate ka gartee gaa isaa ol gibaanyi jedhan afaan Amaaraa beeytaa jee, maaltu nuun gahee nuti Oromoodha. Duuba akkana jeeni, jafaan bareedaadha qabna. Alaysa Allahu isa gooytaan hin taane, waa hin taane jee, bi'ahkami jechaani na murteessaa, alhaakimiina jechaani namarra waa murteessu hin taane. Yoo namnillee waa murteesse, uumaan Rabbiitun illee ta waa murteessitu taate, isaan cufarra ka murteessi gartee murtiin tarraa olii ta Rabbiiti jechu. Akka kana kun firdi beekamee sanin numa himnaafi. Alaysa Allahu isa gooytaan hin taane jee bi'ahkamil haakimiin, irra firdi godhaa warra firdii godhuu hin taane. Nama akkana malee hin galleefi jira, tana ifuma keessa haquu jiraanna. Duuba akkana jeeni, Rabbiin gartee gaa murteessaan isa ol murteessu numa hin jirtu, murtii Rabbiitii oli murtiin takka illee numa hin jirtu. Akka kana balaa waan alaa dhalika min ashaahidiin akka hadiisa keessa dhufe dhugaadha, gartee gaa tahe jechuudha bara irra murteessaa warra maa murteessuu san akkasitti ta'e jecha. Akka kana jechuu suuraan kuni gabaabinaan akkana. Namni immoo tiiniis masiida Dimashqaati, tiiniis abalu masiida Beyt al-Maqdis jedhee gariin mufassirtoota hiikan suni jecha daciifa, jecha laafaadha jechu. Akkana tiini tiinuma, zeytuunis zeytuunuma, akka kana. Akka kana jechuu, insha Allahu ta'ala. Amma suuraa biraatti haa dabrinu. Barakallahu fiik. اقرأ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Gaarii, suuraan amma itti seenuu deemnu suuraa 94ti suuraa quraanaarra, suuratu Sharhi jedhaniini. Suuraa makkiyyaadha, isiin Makkatti buute. Birkiileen isiidhaatiis saddeeti. بسم الله الرحمن الرحيم. Akkana jee gooytaan: ألم نشرح، ألم نشرح jechaan nuti hin bal'ifne jessa, nuti hin bal'ifne لك jechaan isiif hin bal'ifne yaa Muhammadu صدرك, qoma keesiif hin bal'ifne jeem, qoma keesiif hin bal'ifne yaa Muhammadu jeem, qoma keessa nuti siif hin bal'ifne, bal'ifne jechu. Akka kana jechuu bara, qoma kee nuti siif hin bal'ifne, bal'ifne jechu. Gaafii gartee gaa namaan naa bal'ifte jechuun barbaadamu tokko jechuu warra beekumsa qabu biratti. Istifaama taqriiriin jedhaniini ekaatuma si akeeke. ألم نشرح jechaani sanuti hin bal'ifne jee, لك jechaan siif hin bal'ifne yaa Muhammadu, صدرك jechaani qoma kee siif hin bal'ifne. Maaliif Rabbiin qoma isaa bal'isee fi hojjanoo? لحكم الله سبحانه وتعالى مرتي ربي أجج ربي اتخنف ربي نبلغنا ببلغ سيبلغنا جتشو سنتي سيف بلغنا سيبلغنا جتشو أكخانا جتشو بر سيف بلغنا نتي سيف بلغنا جي سيف بلغنا أكخانا بلغنا خنيس بلغنا guddinaan akkanatti coofe jechuu miti ba akkana bal'isuu zaataan zaahiraan bal'inaatii miti jechuu kuni kagartee mul'anne kamaanawii jedhan sanii akkana jeen alam nashraa jechaan hin bal'ifne jee lakasiif hin bal'ifne sadraka jechaan qooma keessiif hin bal'ifne jekkadiin gartee gaasitti yaa'u kadiin takabbaltu sin goone jeeni wabadaanaa jechaani sirraa lafan keenye wabadaanaa jechaan lafan keenye jee anka sirraa lafan keenye takkaa wabadaanaa hin buufne anka jechaan sirraa hin buufne widraka jechaan dilii kee sirraa hin buufne takkaa sirraa lafan keenye dilii kee akkana jeen rabbiin yookiin sirraa hin buufne dilii keeti wadaanaa jechaani ووضعنا عنك جتان سرا لفن بوفني وذرك دليخي سرا بوفني تكاو سرا لفن كيني أكنا جين ربين دليخي سرا لفن كيني الذي جتان دلون دلين سنو أنقض جتان خول في سدارك دوده خول في سي نمن الرهد دودة وبعد تسنت فكيس جت ربين دوده خول في سي أكنا خون جاهل يمان درا إسلامنا درا تجن ولو ما قالتو دليل نك ربي قرتيكا خدود ساء الفيسة إرى ربي الله فخايد نتسر لفن كيني بدرك دليك سر لفن كيني يا محمد الذي جتان دلين سنوان قضى جتان خول فيسة داركا دودخي خسول فيسة سنسر لفن كيني ماليف جتان ماليف جنان ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر أكن أكا أني برا قرتيكا سنين فسره maaliif jecha akkasii baraaramnuuf jecha rabbumaa ja'anii bara irrasii kutuudhaaf jecha dilii kee kadabree fi kaboodaatiis rabbiin gartee gaa nuti gartee dilii kee kaduyda keessi ulfeesse saniis sirraa lafan keenye jeeni dilii dabritee fi taboodaallee gartee gaa siif irra kutuudhaaf jecha akkana jeeni duuba rabbiin akkana jeeni je gaari duuba asitti rabbiin hoggaadha nuu himu akkana akka gartee ayata biraa keessa jiruttis asittis dilii inni qabu san sirraa lafa keenya jeen nabi muhammadin akka kana hadiisa keessattis akki dhufe qiila linnabiyyi sala allahu alaihi waalihi wasallam ergamaa rabbiitiin akki je'ame oggoo hinama ataala alqiyaama akka hadiisa keessa dhufetti dhaabbata dheereysee jennaan hattaa tatafattara qadamaahu hamma babbaqaytutti faantisaa lamaan مال جامين أتصنع هذا وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر أكم يكن دلائي تيغرتي هنگمي لي سبب قوتا كان إفجيسا ربي انت تدلي تدراتي في تبودال ربي الرسي ختي جنان مال جنبين عليه الصلاة والسلام فقال أفلا أكون عبدا شكورا رواه البخاري ومسلم دوبا رب قبري شكرتي ربي في غلطهم فتنته ربي لنا الرختو ani san galatoonfadhu jechuudha. Idan asirraa amma wanni fudhannu nuti Nabi Muhammad dilii ni qabaa zaahirri quraana akkana jechuu dilii ni qabaa diliilee ta duyda ulfeessite qabaa san cufaa'u rabbiin irra kutee fi nuti namni hin dilaawiin hin jennu dilumarra namaa kutuudhaatu dubbiin jabduudha rabbiin dilii isaa irra kuteefi tanaafuu yoo namni tokkochi asu taalee akkana hadiisaa fi quraana kana kuccuftinuu ergamaan rabbii ni dilaawa jechuu irratti nama qaceelchiti faali nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yudhnibu ergamaan rabbii ni dilaawa achi kutii ambiyoonni ni dilaawan yoo je'o akka jennuun deebisaa isaan kun nama moonamaa miti nama rabbiin gartee ergaa isaan godhee isaan caalchise haa ta'an isaan nama moonamaa miti nama yoo je ergamaan rabbii irra caalaa ambiyoota ni dilaawaa yoo nuun je kamitti nabi ni dilooyte يونن الجواب نعم أين دلاوة جنان الجمال ربيتس مالف نتزاير قرآن الرحيم مينو ندلاوة أكنا جتشو خانون در وني نوغا چيلچو جتش الجمال ربيتي ماس أكما آيات القرآن أكبو خنتي كل بني آدم خطاء الجمال ربي شفت قرت المان آدم كن دليل دلغني وخير خطائين التوابون. Irra caalaan gartee egaa warra dilii dalagee warra gara Rabbii deebi'ee irraa gartee yookiin tawba beeytus irraa tawbatu je hadiisa gartee Tirmiziidhaa kan Ibnu Maajaa wa hassanahu al-Albaani gariin haa da'iifa jiru hassanahu al-Albaani الأمير يعني الإمام المحدث في زماننا دوبا. إذن لابد من خطيئة إيقا علمنا ما قرتين وما علمنا ما تان كشيخ ابن تيمية بانو لابد من خطيئة رب ما ما أرارم ولا علمنا ما ندلاوة asitti immoo waan irraa eegaman waan ambiyoota irraa malleetu jira malee akkana ta akkam kijiba khiyaanaa jedhanii nama gobuu wanni kana hin jirtu jechu takkanaatun hin jirtu isaan irraan argamtu. Diriin biraa akkuma Rabbiin jee kana diriin gartee egaa wanni dilii ta'e takkalleenu namarraa numa argamti akka kana jechuudha bara. Tanaafuu idaa kaana haadha wizra rasuuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam sheekh nuti eega diliin tun ta kunoo Rabbiin gartee duyda kee ta ulfeessite jeen sun dilii Nabi Muhammad dilaawe taate fakeyfa biwizri gayrihi mee namni biraa yoo diliidha jenne maal gaafattaahu dilii nama biraa maal gaafattaahu akka kana jechuudha bar. Idan ambiyooninis akkuma kana numa dilaawanii diliin numa argamti ammoo waan gartee gaa kabajaa isaanii yookiin bakka nabiyyummaa isaanii ergaa isaanii tokko tokkolleen isaan biratti hin argamtu jecha. Akkana jeeni duuba Rabbiin kana cufa siin taane sii taane warafaanaa laka jechaan siif ol hin fuunee jee zikraka jechaan dubbii kee siif ol hin fuunee jee Rabbiin yaa Muhammad dubbii kee ol siin fuune eessatti ol fuudhee fi ogguuca azaana keessa dubbatama tashuuda keessa dubbatama iqaamaa keessa dubbatama laa ilaaha illallah jettu Muhammadu Rasuulullahi bira fiddu malee numan ta'u azaana walaa bakka cufatti illee akka kana jechuun ani dubbatamee ol siin fuune jechuun ati na wajji dubbatamtu malee hin taane jechuu akka kana jechuudha bar Rabbiin ol sii fuune jechuun akka kana akkana jeeni duuba Rabbiin fa inna ma'al usri jechaani jabduudha wajjin ni jira yusran laafinaatu jira jeem fa inna ma'al usri jechaani jabeenyaan wajjin ni jira takkaa eega jabeenyaatii jan yusran laafinaatu jira je yookiin bal'inaatu jira rakkoo booda bal'oodhaatu jira rakkoo booda bal'oodhaatu jira akkana je Rabbiin inna ma'al usritti deebi'ee Rabbiin ammaasiisi jabeenyaan wajjin yookiin jabduudhaan wajjin yusran jechaan laafinaatu jira jeem akka kana jechu asitti wanni irraa fudhannu cala rakkoon takkuma bal'oon irra hedduudha jechuu yookiin laafinti Rabbiin namaa ta'u irra hedduudha akka kana jechu akka kana je laafintiin akkami yoo jenne yoo salaata keessa laalle namni yoo dhaabbatee salaatuu dadhabe taa'ee sagada yoo taa'ee salaatuu dadhabe ciisee salaata laafintiin tanuma tasawaan zaahiraa keessatti tanaami dirqamni adda addaa yoo nama dhufe Rabbi namumarraa fura jechuu rakkoo feete keessa seentu akka kana jechuudha bar Rabbiin sumarraayi furaa. Duuba asitti ulamaan islaamaa waa hedduu dubbatti maaliif wanni isaan himan Rabbiin ogguudha dubbatu usri jechuun jabduu yookiin rakkoo tanaas taraa lama dubbate yusran jechuu kanaas taraa lama dubbate taraa lama dubbate jechuu bar wanni nu beeku nu galuu qabu duuba wanni kuni tokko waan beekamaadha al-usri jechuun kuni maarifaa jedhanii warra beekumsa qabu biratti yusran jechuun ammoo nakiraa jedhanii beekamaa sanii miti duuba wanni heera gartee gaa warra quraana kaniihuu beeku warra gartee dubbiin galteef warra balaagaa jedhanii jira akka Sheekh Ibn Taymiin baanu akkasuma heera isaanii biratti wanni beekamtuun taraa lama yoo deebite takkuma jedhamti akka kana jechuun ammoo wanni wallaalamtuun taraa lama yoo deebite ta biraati jedhamti jechuun namni tokko yoo si gaafate dhageeffadhu siif hin galcha jaa'ani rajulu takkaa'u zaarani rajulu fa akramtu rajula nama meeqa guddiftee jaa tokko dhufee si gaafata nahwii bakka biratti jeese bargaa hiikkaa quraanaati dhageeffadhu ka fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran jenne Rabbiin akkana rakkina taraa lama dubbate yookiin jabeenya waan nama jabaatu taraa lama dubbate maaliin bifuma takkaan deebise gaari duuba namni tokko yoo akkana siin je zaarani rajulu gurbaan tokko na ziyaare fa akramtu rajulu hogguu jette gurbaa tokko nin guddise hogguu jette kan ati guddifte kuni nama tokko moo taraa lama dubbatte nama tokko moo nama lama yoo siin jedhu maal jette tokkuma jiin akka kana jechuudha asittis kunoo rakkoon. Akkana ballumaatu hedduudha rakkoo waa xiqqoo jedhan gaafuma tokko Rabbiin rakkina nama fida. Guyyaan gartee gaa balloodha hedduudha guyyaan rakkoodha guyyaa tokko jetti Oromoon. Duuba kanaafu dhugaadha akka kana ammoo namni tokko yoo siin jemmoo meekkam jette daaranii rajulun fa akramtu rajulan yoo jette kasi ziyaaree fi kan kabajje adda addaa beeki. Gaqqiloominaan yoo laallatte akka kanaa tanaafuu ulamaa'in islaamaa akka Sheekh Ibn Uthaymiin funfaan asitti idan balloodhaatu hedduudha rakkoon gartee wahuma xiqqoo jechuu ayata kanarraa fudhannaa jedha. Tanaafuu إذا اشتدت بك البلوى ففكر في ألم نشرح فعسر بين يسرين إذا فكرته تفراج. إذا اشتدت بك البلوى خديتا لقارة سجبات يا المنما خديتا لقو سجبات يا بلان تكا ففكر في ألم نشرح سورة متن خيسة قال الله فعسر بين يسرين ركون بلو لما جدورة جتي ركون تكما بلون هدورة إذا فكرته تفرع يو قلال تكون خنا قلال لالته هدوني قمدا رقود دائما ما راها خيسة جرا جتشو بر أكا خنا إذن أكا خنا تنانكا خنا بيخورا قمنا جتشو رابا جاري تنافو gartee gaa irra hedduu namni gartee gaa balloo keessa jira akka kana heera waan kanaa namni laaluu fedhe laaluu danda'a kitaaba kiyyafaa kitaaba dura rusaniyyaa fil qawaa'idi wal fawaa'idi nahwiyyaa jalqaba duratti laaluu danda'a heera kanatti baru qaba akka kana kitaaba ulamaa islaamaa kan hunda laaluu qaba tanaafuu Sheekh Ibn Uthaymiin akkana ja'a bar idan fil aayatayni alkariimatayni yusraani ja'a aayata lamaan kana keessatti laafintii lamaa jira وفيهما عسر واحد جاء ركون تكما بلورا تره مال الشيخ جناني لأن العسر كرر مرتين بصيغة التعريف عسرا فإن نعم فإن مع العسر جيب العسر جتون كوني ترى لما دي بي كما تيدي وهما تكو نعم خنا بكبرات قرتي قاهدو الرادو بني أشتي برتشو قبا جيتشو علم نما غارم دوبا ربنا كنجيني جيم لا فنتين غرتي غايدو دا بلو نما يدو دا ركو وهما تكو جنگا متكنا مدتي ربنا كنجيني فإذا فرغت جيتشانو غار راوتي يا محمد غار راوتي مال الراجة كدرو خون جهادا جنيجا ها فإذا فرغت جيتشانو غار راوتي جيم دلقا غرتي غا دنيا راو غار راوتي فسب جيتشاني دوبا افدركي جي تكا هونغا غاي غرتي عبادة ربي خيزتي اكا خانا جيتشو غما ربي تيف گدي جشيني خينيا سنفان اكا غما ربي تيف دركي جيتشالا نمني غرتي اكا خانا فإذا فرغت جيتشون وان دنيا راو غار راوتي دلقدو سنتايني فانسب جيتشوني اكا غارتي افدركي مالتي عبادة افدركي جيتشو اكا خانا تكا فإذا فرغت جتشان وقار راوتي دلقوما تاتر وقار راوتي فانسب جتشان دلقا برا خيس سيني لا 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 دنيا را راوتو تا آخرة تا آخرة را راوتو تا دنيا لا علمنا ما كرمتي دلقا چوكا با أكا خانا فإذا فرغت جتشون أكا خانا وقار راوتي دلقا تقرى فانسب جتشون دلقا برا خيس سيني خا خجر بيسنتيني نما دلقان قبل انتهيني غافا خان دلقاتو جرتا قطايتيس بردو خا غافا خانس قيتي دلقدو أكا خانا جيتشو أكا خانا جيتشو رابر علمنا ما ونو أكا ناكا جادة تاتو دلقا رامي دلقا تكرر قرى وتتان كيسا سيني أكا شيخ ابن ثيمين بانو تان كيسا سيني انتايني أكا خانا فانسب جيتشاني افدر كدوب عبادة ربي كيسا تكا غاري جبادو عبادة ربي قدي افدر كي جيتشو أكا خانا نمني تقرين تابا بيخا افتابي تنسو مجينا أكنا ويلا ربك جتشان غرواك خيتي قفتي فرقب جتشاني خجيلي غرواك خيتي قفا فرقب جتشاني خجيلي جنما براتي ميتي غرواك خيتي قفا خجيلي إتل خجيل المنامات إسرائيلي يا قوي تاجي خرمسا قفت خجيل أنت هاتاتو مالك أكنا غلط يا ربنا خني وان دلي درتيس أكنا جتشورا ربي وجه جرادو دلقان درتي في دلقان بودتيس أكنا جتشورا بر كن مع الله عز وجل جا شيخ ابن عثيمين فربي وجه انتهي قبل العمل. Dalagaan durattiis وبعد العمل. Eega dalagaa dalaydeeyis akka kana jechuudha. Rabbii wajjin jiraadhu. Tanaafuu gartee ayata kanarraa wanni fudhannu maali yogguu jedhan, ilmi namaa dalagaa tarraa raawwatu taanitti kuteetuma dalagachuu, barnoota jiraatu kaani kutee ta duniyaatti jiraatu tanarraa raawwatu, ta akhiraatis yeroo cufa gartee adda addaan godhuufi qaba. Akka kanatti jiraachuu qaba jechuudha. Akka namni gariin teenyeetuma gartee gaa mee yeroo tana gomnaa jiru sanii miti. Dalagaa irra guddoodha jechuudha. Ta duniyaa raawwatu ta akhiraa jira. Akka kana jechuudha bara. Akka kana insha Allahu ta'ala arraaf asuma irratti haa dhaabnu. Barakallahu fiikum. Gaarii, insha Allahu ta'ala, yoo Rabbi fedhe asirratti maasiis seenaa Oromoodha, ummata Oromoodha kabajamtoota kana seenaa isaanii tagartee gaa diinni isaanii awwaale hunda wilii ka gaaritti asirrattis bal'isuu jiraanna. Jalarraa kaafnee nuti takkaadhaa biyya teenyaas takkaan irraanfanne, asirraa kaatee bakka tamit dhaabbattis takkaan irraanfanne. Nuti diina keenya ka gartee nu wajjiin islaaminaa himatee biyyuma teenya saamuu barbaadu hundaas takkaan irraanfanne. Abaluu kanaa takkaa ammattuma dhiifna. Amma immoo bilisoomne, duruu mooja tokko bilisoomne. Nuti akeekkadhaa, wilii hin jirtu Oromoo waan bira deebi'uun, yoo Rabbi fedhe, بإذن رب العالمين. Namni arraan taneef xureeysees, namni seenaa Oromoo, namni Oromoo diina Oromootiin wajjiin Oromoo irratti gargaarees, ka ollaa keenyaatti sabaluun jennu mahi abbaa fedhe haa ta'u, diinuma keenya kanaan wajjin bakkatti galuu isaa laallatu. Namni biyyuma teenya keessa jiraatee, biyya Oromoo keessa jiraatee, Oromoon biyya qabdi. أوروميا حدودها كما يلي، على جواب سائل من جاهل: جنوبا كينيا، وشرقا صومالي، وغربا السودان سايف عاقلي، إلى جيبوتي من شمال الشرق، إلى تراي وغندر بالغرب. إثيوبيا اسم تغراي وغندري فقط يا صاحبي هذا فحرري، هما إثيوبيا الأصلي فلتعلمي، لا تعمم أوروميا بالعلمي. هما إثيوبيا الأصلي فلتعلمي، لا تغطي أوروميا بالعلمي. أوروميا اسم بلادي أورومو، كما مدت حدودها فلتعلموا. أوروميا اسم بلادي أورومو، كما مدت حدودها فلتعلموا. هذه بلادنا، قوموا يا أورومو، حرروها حرروها لا تناموا. ومن يقوم بالجهاد عنا إذا نمنا واجبي وعملنا؟ وجاهدوا يا قومي حتى تغنموا، وقاتلوا النصارى كيما يسلموا. وجاهدوا يا قومي حتى تغنموا، وقاتلوا الأباش كيما يسلموا، وقاتلوا الأباش كيما يسلموا. Takka seenaa teenyaa sin irraanfanne, diina keenya takkaan irraanfanne. Asirratti seenaa teenyaas akka gaarii gallakkisuu jiraanna. Akkanumaan wachi waan ajaa'ibaa wanni jennu, nuti nama if xureeyse ummata Oromoo aqiidaa islaamaa keessatti namni nawaaqida islaamaa 10 jira. Waan islaaminaa namarraa balleessurra sanirraa tokko, namni kaafiraa wajjin dhaabbatee yoo ummata islaamaa irratti gargaare ni kafra jechuudha. Shari'aa teenya keessatti illee ni kafra. Kanaafuu namni gartee arraan tana Oromoo irratti diina Oromoo bira dhaabbatee isaaniif gargaare bakka haalaallatu takkaan irraanfanne. Nuti diina keenya wallaahi takkaan irraanfanne. Ammaas akkanatti hafuun jirru, akkamatti jirru kana Oromoon hanga feetellee haa dhumtu, arra bilisoomte. Nuti yoo Rabbi fedhe biyya teenya biyyuma teenya godhuu teenya. Biyya teenya san dhabne malee diin hin dhabne. Nuti diinni qabna. ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. Rabbiin ilma namaa kana Rabbiin bakka qubsiisee qaba. Lafaa haywaa sadi amuun si geeyse, isii amuu yoo namaati gubaala. Lafaa haywaa sadi amuun si geeyse, yaa Oromoo, yaa Oromoo, lafaa haywaa sadi amuun si geeyse, isii amuu yoo namaati gubaala. Afaanuma kee dachii kasadeeysu diini adaaba kamii balaa si buute jaalaa. Inee haminii khilaafi marii dabeessa, inee haminii khilaafi marii dabeessa, maqaa hamaan ifiin badaduu si faalaa. Duuba nuti arra Oromoon gaafni Sheek Bakrii Sabaloo, dasitaa sodaan duruu sablaa si gooti, dasitaa sodaan duruu sablaa si gooti, walii galli kee miizaana kenii giraamaa. Tanaaf lafatee maqaa habiraatii yaama nu dhoorke maqaa durbee nu ciroo hadaama. Duuba gaafni inni cu arraan tana bara dheeraadha arra Oromoon bakka san bira kuttee biyya isaanii godhuudhaaf mirga qabanii udina lilladhiina yuqaataluuna bi'annahum zulimuu wa inna Allaha alaa nasrihim laqadiir ja Rabbiin hayyama isinii goone ja Rabbiin bar maaliif waan miidhamtaniif jecha dhorkaas hin qabnu diinnuutu beekaa. Tanaafuu nu biyya teenya irratti arraan tana namni if xureeyse diina keenyaan wajjin Oromoo irra gargaaree hangam takka nama affeelanii mana hidhaa keessatti nama affeelanii bakka jiran cufatti akkasitti gatanii Oromoo kun deebisutti hin jiru. Hinan fariirru garuu 5,000 dhumanuu ja. Hinan fariirru garuu 5,000 dhumanuu je. Malyoonni meeqa yoo dhumes nuti biyya teenya godhuudhaafis wallaahi murannee jira bi'izni rabbil aalamiin. Tanaafuu arraan tana wani namayyuufu beeksisa goonu yoo rabbi fedhe seenaa teenyaas bal'ifneeti. Seenaa teenya ni beeyna nuti. Daangaa keenyaas kunoo bakkatti dhaabbatu ni beeyna. Kani gartee hattoonni hundi dhufeetuma biyya teenya saamuudhaaf. Tan qabanii dachumaa teenyatti maagamanii hattichillee ni kuma yoo ni cubbuun kumanii. Namni cufti dhufee biyyuma teenya barbaaduudhaaf wallaahi nuti tana lafa geenyee jira. Oromoon bilisoomte kutaa birammoo toltan tola namni ollaa keenyaatiis nu wajji jiraatuudhaaf abaluu fi abaluun jennu haala gaariidhaan yoo Oromoo wajji jiraattan wasan ta'uu baatte nuti isin ni beeyna. Biyya teenya godhuudhaaf wallaahi lafa geenyee jirra. Tanaaf jecha beeksifne insha Allahu ta'ala nuti seenaa Oromoodhaatis asirra babal'isuu teenya yoo Rabbi fedhe akka namni cufti akka gaarii baratutti kunoo aftaloo karaan badee saayil karaa nammaate aftaloo karaan badee saayil karaa nammaate intala harmi jigee haadha garaa nammaate eessa aftalii bakka inni ta'e kan ol deemanii biyya teenya keessa seenee namni gartee asitti diinni biyyuma teenya himatee asitti diina keenya wajjin nu dhabaa jiru kan akkatti hin badduu fi abaluus hin jennu mahi haa beekani ollaan keenya haa beekani nuti insha Allahu ta'ala wanni isin beeksifnu yoo Rabbi fedhe seenaan teenyas asirra babal'atuu teessi. Nabiin alayhi salaatu wassalaam kiyya hadiisa sayya keessatti i'rifu ansaabakum tasilu arhaamakum je aboo isin saba keessanis beekaadha nama keessanii maxxanfadhaadha wa anzir ashiirataka al-aqrabiin ja Rabbiin nama kee kasitti aanu sanis dinniini ilmi namaa nama namatti aanuu jira akkuma Rabbiin namoo bakka qubsiise qabu kanatti nuti keessaa fi alattis bakka jirru cufattu arra biyya teenya godhuudhaaf lafa geenye jirraati. Tana beekaa ammoo diinni keenyaas sana haa beeku. Ollaan keenyaas takkaa namni biyya teenya biyya Oromoo keessa jiraate akkanaan wajjin bilisummaa Oromoo hin feene akki jennuun muutuu bighaydikum dallansuu keessaniin dhumaa jennaani abaluu fi abaluus hin jennu ammoo seenaa teenya yoo Rabbi fedhe iddoo tana keessatti asirraa asumarratti akka gaariitti haa namni baratu akka gaarii babal'isuu jiraanna. Baarakallahu fiikum. Bilisooma kana jennaan ummata keenya Oromoodhaatiin akka gaariitti keessaa fi alattis wal bira jiraadhaadha. Namni qawwee takka bituu danda'uu isaa bitu qawwee lama bituu danda'uu isaa bitu qeeroo Oromoodhaa tagartee egaa biyya isaaniitiif jecha dhumu jirtu sanaa gargaaranii asumarratti hin dhaabaa. Baarakallahu fiikum. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Boruu walitti deebina insha Allah obboleeyyan Islaamaa darsiin boruus akkuma yeroo tana itti fuufti tafsiirri bakka irra dhaabnerraa borutti oofna guyyaan itti aanus akkasumas galgala sabtiitis akkasitti guyyaa sadii jirti torbaanirraa galgala khamisaa jimmata sabti guyyaa sadeen kana insha Allah nagaan nu tura warri viidiyoo linkii kana argattanis share godhaa fi saahibboota keessanii fi facaasaa isin hin jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Ija qabata bakka isaan ammattuman ifii miti yoo Rabbi fedhe asirratti ka gaarii godhuuf yaada qaba. Tawadhaa jenna.